Abrahaam nagaadha jettanii yaaddu? Osoo Abrahaam nagaa ta'ee yeroo darbe sana waraqaa sana kukkutee ija isheetti darbatee biraa hin deemu jechuudha. Dhiifama naa godhii si gaddisiiseera waan ati hin barbaanne sirratti hojjedheera jedhee dhiifama gaafachuu qaba ture jilbeeffatee jechuudha. Inni maaliif qoyan kan hin jedhu jechuudha. Gaa'ela isaatiidhaa fi laphee dhiifamaa jilba dhiifamaa maaliif hin qabne? Ashamaa akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha. Toleegaa ruutaanii yeroo darbee waraqaan akka jechatetti inaamne ani edda ganaa kinoo barreessisiisee fidee dhufee jira jetteetoo yoo farrame hin farramaa yoo farramuu baate immoo waraqaa waamichaa isaas barreessee fidee dhufa jetteetoo jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf an abbuush kanas ta'ee roobee kanas ta'ee jechuudha jireenya isaanii keessatti hin jaalanne jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf gaa'illi akkattidhaan miti gaa'illi kabaja qaba gaa'illi ulfina qaba. Haa ta'uyyuu malee gaa'ila kootii fi gaa'ila isaa gidduutti abbumti barbaade seenee keessatti sirbaa keessatti lafa dhiitaa ture ani immoo kanaa ol hin danda'u. Akkasumas immoo baay'een keessan in ariifattee naan jechaa jirtu garuu ani in ariifanne baay'een obsee manni murtii obsaayyuu maallaan jedha yoo jettullee dubbattee jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf obsiteetta garuu immoo waan teessanii walii galtanii gaa'illi akkatti miti waliin jettan tokkollee hin qabdan sin lamaan jechuudha. Mee ammas ta'ee jechuudha maaliif yeroo hundumaa kaameraa baattanii yeroo hundumaa hiriyoota keessattuu Abrahaam jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf balleessaa guddaadha jechuudha kan inni balleessaa ture jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa ammas waraqata baattee gara manaa dhaqxeetu jirti jechuudha. Abrahaam irratti hojiin hojjetame jira dhugaan siniin jedhe. Waa'ee haadha manaa yaadu waa'ee dhala isaatii yaadu yeroo darbe gaafa buruukisa waamee deebi'uu qabde bakkee sanatti jedheeni maaliif akka ittiin dhiphinni natti baay'ate ani waan biraaf osoo hin taane haadha kootiif illee jiraachuu qaba jedhee jechuudha. Haadhaaf iddoon itti jiraattu ni jira haadhaaf maaf jiraatti namni siin jedhu hin jiru. Garuu gaa'ila kee kana dhala kee kana maaltu akka irraanfattu si godhe? Hiriyoonni isaa immoo jechuudha. Mee maaliif waa'ee dhala isaatii fi waa'ee haadha manaa isaatii yaaduu isa jettanii maaliif iyyaanne isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Mee xinnuma ishii maaliif hin tilmaamne? Anichi amma kana jechuudha. Abrahaam guyyaa gaafa tokko mucaa koo jedhee osoo yaaduu argeen beeku jechuudha. Sanaa booda gaashiin dhufte balbala rukuttee balballi jalaa baname. Efreemis obboleessi isaa bira jira ture jechuudha. Akkasumallee buruuk sun mana keessa jira jechuudha. Qophaa isaa miti jechuudha. Sana booda isa naa waami jetteeni maalidha ruuttaa wanti samuuna kanaa miidiyaa irratti ilaalaa ture wanta gaarii hin turre maanni rakkooni yennaani isuma bichaan barbaada jettee jechuudha. Fichiin yookiin immoo diigumsi gaa'ilaa gaarii miti yennaan ani maatii koo bira deemuudhaaf hin jira. Kanaaf immoo guyyaa muraasatu naaf yennaan maatii kee bira deemuun baay'ee gaariidha. Garuu immoo osoo gaa'illi kun hin diigamini deemuu ni dandeessa waan baay'ee waliin dabarsitanii gaaris yaraas akka salphaatti miti kan iddoo kana geessan jennaaniini abbuush immoo gidduudhaan galee diigamuu qaba bittimuu qaba siyaa bittimsuun jedha baarsaa. Maaliif akka gaa'illi bittimuu barbaaddan? Inni bakka waatuutti hojjetamee jira jechuudha. Nama bakka sabalaa geessu dhabame Abrahaam jechuudha. Namatti siqutu dhabameeti malee mee gaa'illi kun akka diigamu iyyuu hin barbaadu. Ishiin iyyuu akka gaa'illi diigamu hin barbaaddu. Ishiin kan ishiin barbaadaa jirtu gaa'illi koo iddoo qabatee qulqullaa'ee qiddisinnaa yookiin immoo maalin siniin jedha kabajaan akka waaqayyo jaalatutti jiraachuun barbaada jette malee iyyuu dirqamani Abrahaamin hin barbaadu hin jenne jechuudha. Abrahaamiif iddoo guddaa akka qabdu obsa guddaa akka qabdu ni beekama jechuudha. Isa kanadha. Haa ta'u malee gaa hin dhufe jechuudha. Maa inni jennaani ati kaleessaa yoo tarsaastes kinoo asirratti naaf harrame yoo naaf harramte amma asumatti yoo naaf harramuu baatte immoo ta'e immoo mana seeraa dhaxxaa kinoo waraqaa waamichaa jetteen jechuudha. Abbuush amma jalaan bahee hin shakkii wanta shakkite tokkollee hin jiru. Qabeenya waa'ee qabeenyaa kan asirratti barreeffame hin jiru jedheen jechuudha. Isaan sammuun isaanii kan dhuunfate waa'ee qabeenya distii fi burcuqqoo shaayitti dhugan isa jechuudha kan isaan hollachiisu malee mamame waa'ee dhuma
gaa'ela ruuttaa miidhamtee miti waan maaliif akka ta'e hin beeku ittiin fuudhuuf ta'uu yaaddunne isaanii maal akka ta'e hin beekan bitachuu hin dandeessan immoo isaanii fi distii sinii binne yoo ta'uu baatellee isa kanadha. Sana booda gaafa baay'ee tokko gaddee baay'ee tokko jechuudha. Efreemiin dubbata. Buruukeen dubbata. Buruukeen immoo yeroo darbe waan inni jedhe argataniitu shakkii baay'istiruutaan jedhee waan dubbatee fi ati waan jette dhagaheera waan baay'ee jette takaleessa jetteeni isaachumatti isa dhiiste jechuudha. Akkatti gaashiin dubbii beektu suma beektanidha jechuudha. Qimameessitee dubbatte naa dubbattu simmi jettee meen fiddu dhugaan siniin jedhe. Inni num dubbata. Waan inni gochaa jiru argitaniitu waan inni fidaa jiru argitaniitu gaafa ana faana walitti bu'ee dubartii biraa biratti kaata meerree dhiisii jettaniitu ni gorsitaniitu waan gorsitan hin qabdan jajjabeessaa jirtu. Kanaaf immoo ani miidhamuu hin danda'u yennaan yoo jette hin miidhamtii jettanii yaaddaniitu anaaf ta'eera ta'e yeroo kanaaf sa'aatii kana keessatti kanan hin miidhamne boruun hin miidhamu waaqayyoon afaana jira jettee jirti jechuudha. Isa kanadha amma gaa'inni akkasumadhaanii hin cannaqama maal jedha jechuudha. Ennum kana qo'ani kan isin jedhu ennuma ishiin akkatti wanni jettu dhiifama jetti yoo gadi jette yoo dubbatte waata biraan rakkoon kee maali? Jilbeeffadhume jilbii kee dacha'uu qoy. Laphee dhiifamaa eessa geessite qoy mi'aati kaleessa laphee dhiifamaa qabda nama baay'eef dhiifama gochaa jirta maa inni qoy mi'aati. Maaliifini jedhimee yaadimee dhugaan siin jedhe Abrahaam yaadni sitti hir'ata maaltu natti hojjetame jedhimee yoo ta'uu baattillee namatti siqmee namoota gurguddaatti waxaxoota kana of jalaa baasiiti. Amma guyyaan immoo sayyuu immoo har'atti darbee jechuudha. Amma boruutti yaadaa jedhee waraqata harkaa fuudheetoo jira jechuudha kan nama dhibu jechuudha. Waraqatatti deebisii waraqata harkaa fuutee jechaanii ture jechuudha buruukeen sun jechuudha. Siimesii irratti hojjetan malee mi'aatti mee jaalattee miti amma dhugaan siin jedhe. Kuni dubartiin uteelaa milixxee gara kee dhufte jechuudha. Hafuura uteelaa kan dhuunfatte jechuudha. Akka barbaadde godhachuu kan barte jechuudha. Kun immoo siif jireenya siif hin taatu ibidda hin taane keessa si buusti. Harkaan waa si qabachiiste elektiriikii si qabachiiftee si biraa deemte Abrahaam. Maal taate dhugaan siin jedhe. Maal taate mee qoy gaa'ela dhaabbattee ija kee ala gochuu morma kee naannessuun maalidha faayidaan isaa? Mee dubartii ulfa ji'a sagalii namni ji'uma sagal keessatti mee guyyaa tokkollee arrafata ji'a sagal muluu gaa'ila tokkitti sirreessuudhaaf moo ammas ta'eera taanaan jechuudha. Manni murtii yoo dhaqe mana murtii dhaqee dheera miti yoo dhaqe manni murtii innasuma hin tarsaasu. Sababni isaa iyyuu jaarsummaan hin qabatama jechuudha. Jaarsummaan erga qabatamee booddee hin mari'atama jechuudha. Edda mari'atamee Abrahaam amma ani gaa'ela diiguun barbaadu ni jedha miti ree gaa'ela diiguun barbaadu jedha. Akkuma sirratti ani guyyaa gaaf tokko adda baana jedhee yaanne gaa'elli kun diigama jedhee yaadeen beeku. Gaa'elli kee in diigama jettee yoo yaaduu baatte ta'e gaa'ela irratti xibbaa xibbee taphattaare alalummaa dhamee kun karaa biraatiin jechuudha. Haa ta'u malee egaa inni kun jaarsummaan hin qabatama. Jaarsummaan erga qabatamee booddee yaada qabu hin ibsata. Ishiin yaada qabdu ni ibsatti jechuudha. Egaa akka irraa beekamutti ruuttaanii akka gaa'elli diigamu hin barbaaddu Abrahaam hin barbaadu waan ta'eef jechuudha. Akka wanti tokko gaa'ela isaanii gidduu hin galle gochuu mala jechuudha manni murtii. Garuu ishiin hin barbaadu jettee jala murteetti taanaan jechuudha. Namni tokko hin fedhu jedhedha taanaan hin tarsaasa jechuudha manni murtii. Abrahaam bichaanii annan barbaade jedheedhaaf hin ta'u. Sababni isaa iyyuu maaliif ati gaa'ela kee hin barbaaddu jedhanii gaaffii gaafatu ruutaa gaafa gaaffii gaafatanii aniif inni gaafa wallolle bayee dubartii biraa alaa fidaa akka barbaade alaa ta'a. Chaapistikiin fa'ii fuula isaarratti hin qabataa morma isaarratti achii booddee dubartiin irra xaraddeette viidiyoo agarsiifatte jechuudha. Kun ammoo seerri gaa'elaa hin fayyadu jechuudha. Yookiin immoo in eeyyamu jechuudha karaa biraatiin jechuudha. Kanaaf iyyuu xibbaa xibbeen hin jiru jechuudha. Seerri haaraan iyyuu baay'ee jechaa jiru. Dhiirri tokko dubartii biraa affeeruu hin danda'u. Dubartiin gaa'ela qabdu tokko dhiiraa gaa'ela qabu affeeruu akka hin dandeenyetti dubbatamee jira jechuudha. Isa kana muluurra maal godha Abrahaam akka hafuura amaatti jechuudha miilla isaatiin irra dhaabbate jechuudha. Miilla isaatiin mee maal jettame abbaadhuma keessan ijuma akkamiitiin ilaalta isa si eebbise san isa yeroo hundumayyuu ani gargar ba'uun keessan hin barbaadu. Ijoollee koo an akka hinqulaalittan ilaala nan qabadha jabeesseen
ijji hamaan ilaalin ijoollee koo jedhanii abbaa si eebbisan sana ijum kamiin ilaaltame qoyme warra kaleessa jechuudha guddisaa turte jabaadha guddachuun akkasitti jettee gorsaa turte sana ija akkamiitiin si ilaalume kana bichaa nu himime guddatanii xiqqaachuu yaa waaqayyo ati nu oolchi dhugaan siniin jedhe waaqayyo guddatanii xiqqaachuu sinaa oolchu xiqqaatanii guddachuu wayya dhugaa kan akka xiqqaatanii gadi bu'anii ol guddachuu hin jiru garuu guddatanii gadi deebi'u jechuun baay'ee ulfaata dhugaan siniin jedhe baay'ee laphee nama cabsa jechuudha garuu laphee na biraa akka hin cabneefi waan itti hojjetametu jiraan siniin jedhem dhugaa waaqayyoon siniin jedhe ani waan argeen qaba waan baay'ee jechuudha isa kanadha Hai baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf nama gaddisiisa angana kan hin jedhamne jechuudha jaalatanii miti amma dubartoonni tokko kanii saree harkisanii deeman gaa'ela isaanii gidduutti jechuudha waan kana argitan yoo beektaniitu ta'e jechuudha kanaafiyyuu gara saba deemuu qaba jechuudha Abrahaam osuma gaa'elli Ruutaa fi gaa'elli isaa dambayin jechuudha akka addisni adda baatan hin barbaanne fedhii keenya miti dhugaa dubbachuudha gaa'elli akka diigamu kan barbaadu daabiloos duwwaadha ammayyuu ta'eera taanaan isati barbaaddu sana sirreessi Abrahaam akkas faana jiraatu qofa barbaanna jechuudha Ruutaa kanaafiyyuu obsa qabaadhu xiqquma ishee obsi Ruutaa gadda lama baachuun qabdu tokkoffaa ati nama karaarra jirtudha nama lubbuu lama baatee jirudha kanaaf obsa qabaadhu oma tokko gochuu hin dandeessu amma sammuun koo rafachuu qabaa jette sammuun kee hin rafatu abadan kanaafiyyuu mee xiqqoo ishee obsi iddoo lama ta'ii waaqayyo nagaadhaan si haayiku dhiise siin jennaa egaa yookiin gaasheen iyyuu dhufuu danda'u namoonni biraayyuu gidduu seenuu danda'u maleedhaayi gaalli kun akka inni hin diigamne guutumaan guutuutti abdii guddaan qaba garuu yoo ta'uu baateera ta'e jechuudha mormuma ermeellaa sana qabanii jechuudha keessaa baasuudha rabbi kun mee maal jetteetu mee ani kan hin dhibeera dhiisuu dide jechuudha gowwaa argattee dhufteerra lafa dhiitti malee amma dhiirata addunyaa keessa dhabame gara laafessa waan ta'e bakka ishii dhiisee akka ishii faana jiraatu jechuudha fagaatee hin ta'u waan takkana dhugaan siin jedhan hin ta'u nu ilaallata dhimmi gaa'ela dhaloota kanaa jechuudha kanaafiyyuu har'a gaa'elli Ruutaa diigamee ermeellaan gidduu galteetti taanaan boru keenya gidduu maaltu gala kanaafiyyuu jechuudha inni bakka hiriira nagaa baane isa dhugaan siniin jedhani inni isa kanadhana qiddoo YouTube ደግሞ subscribe like sinitti toluu baatus jechuudha lammummaadha jedhaati subscribe godha bakka isa kana siniin jedha sinan jaaladha sinan kabajaa amaan siniin argatiin dhugaan siniin jedha waaqayyo mo galgala keessanaa bareechuu siniin jedha eebbifamaa